Orderii shiittolee yookiin ammoo shiita diriyaa sadarkaa qarshii 700rraa eegalee jechuudha. Hanga qarshii 6000 jalatti qabadhee jechuu gosa adda addaa isiniif dhufee jira. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota Ummu Razaan Oro. Jirra jirtu amantiif kutaan osoo waliin qoodin. Akkuma argaa jirtan kana jechuudha yeroo hedduu jechuu ani shiittolee akkuma sitti argitan kana yeroo orderii na ajajatan orderiidhaan fida kani calliseetumaan ergu malee viidiyoo isiniif hin goone maaliif jennaaniin akkuma baratame hojii hedduu waan qabuuf jecha haala kanaani shiinni akka amma tartiiban isinii kaahe kanaan qarshiin isaallee garagara jechuudha har'a isin beeksisa 700rraa eegalee hamma 6000titti 700 jira as keessaa 1700 jira 2000 fi wayii jira 3000 fi wayii jira 4000 fi wayii haga 5000 illee jira hundumaafuu isin agarsiisa garaagarummaan isaa maali ka jedhuu fi akkuma asitti argaa jirtan kana shiinni kun maashaallah tabaarakallah baay'ee bareeda kuni darbata isaati jechuudha kunooti hariiraa baay'ee laafaadha shiifoona jechuudha akka shiifoona illee ta'e garuu ammoo naa'imaa jechuun hin jabaatu shiifoonni hin jabaata mucucaataa miti kun ammootu hin mucucaatullee jechuudha argitanii maasha Allah tabaarakallah itti aansuun mee uffanni isaa kamii jettanii yoo na gaafattan inni sun kunoo kana uffanni isaa diriyaan isaa kana jechuudha hin hodhamne diriyaan isaa kuni hordoftoota fi kabajamtoota kiyya Namootiin hedduun jechuu rakkoon keessan iskiriinshuut gootanii kana naa biti kana naa biti jettan. Faashinni biyya keenyatti amma amma babbareedaa dhufa kunooti argaa jirtanii hin hodhamne ka hodhamellee isin agarsiisa tokko hodhame tokko hin tokko qofa isin agarsiisuuf hodhe akkasuma immoo haatillee naa hodhi jettee isa kanaa jechuudha argitanii. Maasha Allah tabaarakallah kuni baawonii jedhama akkuma argaa jirtan kana hedduu kan bareedu hedduudha kaa akkanatti an haga danda'eeni walumaa galatti kanarraa jalqabaati akkasuma immoo kana irratti bitee jechuudha gogoraan sadarkaa qaba gogoraan kuni qarshii 2000 jechuudha baay'ee guddaadha akkasuma dheeraadha kun argaa jirtani argitani Maasha Allah tabaarakallah unzuru abbaan akka barbaadetti hodhachuu danda'a dachaasee kana irraa baasee akka kun qullaa hin taane ol siisee hodhachuu danda'a. Haala isin argitan kanaan jechuudha. Inni kuni mee kallattiidhaan osoo viidiyoon jarjarsiin inni kuni qarshiin isaa jechuudha. Kuni ka 2000 jira, kumaa fi wayiilee jira, 2000 fi wayiilee jira jechuu gogoraadha. Dirriyaan kun ammoo tuyyuu 3500 jechuudha. Kun dirriyaadha isinii haa galu. Akkasuma ammoo tuyyuu ka 3200 illee 3800 illee hin jira. Itti aansuun isa kana isin agarsiisa. Maaliif jennaani Diriyoolee wal fakkaataa qarshiin isaa qarshii kumaan garagara isin agarsiisuu barbaade isa kana jechuudha. Inni kun darbanni isaa akkuma kaanii tahee argitanii xiqqoo isaan garaagarummaa qaba. Maal yoo jettan carqiileen harkaan yoo fuutan bareedumni illee kalarii miti hubadhaa sirri kalarii isin agarsiisa. Akka kalarii sadii kunooti jechuudha. Maasha Allah tabaarakalla. Darbanni isaallee baay'ee guddaadha. Hedduu namatti tola jechuun kun diriyaadha. Akkasuma immoo gogoraan isaa kunooti kun hodhamee qophaa'ee jira. Argitanii gogoraa akka barbaadetti abbaan ka 2000 ka 1500 kunuuti haala kanaan jalatti isinii fodhisiisuu danda'anii akkasuma immoo yoo itti gabaabbatee jedhe keessatti tirfii abbaan dabalatuu danda'a kanaafi haala kanaan tokko naa hodhisiisi jennaan obboleettiin tiyya eenyu kofaleetiyyuu hodhisiiseef jechuu lama qabdi diriyaan isaa immoo kana fakkaata maashaallah tabaarakalla hodhamaadha kun diriyaadha isinii haa galu kuni kun diriyaadha Carqii isaa waan hunda isaa laalaa sirritti. Kun diriyaadha. Diriyaa fi shiitii garaagara baastanii akka beeytan barbaada. Diriyaan haga 20,000 illee jira akka feetaniin. Kunniin ammoo ka 6000 bira hin tarre jechuudha. Argitanii? Kun gogoraa isaati. Hundaafuu jarjarsaa achi booda isin agarsiisa. Kun gogoraa isaati. Kunooti. Maasha Allah tabaarakallah. Argitanii? Sadiin isaa kun darbata isaatii jechuudha. Namootiin biyya alaa Ameerikaa barbaaddanillee haala kanaan daldalaa fi maashaa Allah kun darbanni isaa baay'ee guddaa fi hedduu bareedaa ka tahe gosa isaa tahe kunooti ammallee qarshiin wal fakkaataa tahee jechuudha. Kun kun ammootuyyuu kan hin hodhamin hin hodhamne argitanii kunooti argitanii Maasha Allah tabaarakallah. Kuni kalarii kanarra fuudheef jechuudha. Kuni gogoraadha. Anatuyyuu akkanatti walirratti xaxama godheef isinii galee kunniin ammoo walirra dhufa. Innuu diriyaan darbata wajjin haala kanaan walirra dhufaa jechuudha. Isin uffadhee isin agarsiisuu isallee kunooti. Hedduu bareeda hundi isaa. Kan filatteeni kamiin akka dhiistan ani hin beeku. Kana qofa screenshot gochuu odoo isin tahin, isin uffata bareeda amma ani jechuun yoo ijoolleen uffata aadaa naa biti, warra kiyyaa kana naa biti jedhanii screenshot godhanii na ergan, kanarra kana wayyaafi. Ila namni gadi hin bahuuf isinii galaa jiraami, namni gadi hin bahuufi. Namni keenya amma kun nama saalfachiisu, bakka fedhaniin dhaqanii. Kanaaf itti aansuun jechuudha, mee kanneen akkanumatti achi qabee abbaa booda adda baasa, inshaallahu ta'ala. Hundi isaa hedduu babbareedaadha. Obsaan isin na waliin ilaalaa. Kunniin warra qarshiin isaa meeqa meeqa isiniin jedhee, haga qarshii 5000 hin dabarreeti gogoraa isaa wajjini. Gosni kun ammootuyyuu kunoo gosni isin asitti argitan colorii adda addaatiin jira. Inni kuni baawoniidha. Inni illee qarshii 3800, 3500 haga 4000ti jechuudha. Inni kun isinii galee, darbatoonni isaa kunooti. Isa kana akkana bareeduu jechuudha. Mee kanneen erga qarshii adda baasnee jennee, amma wanni nu adda baasuu qabnu, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, sadarkaalee uffata kanaati. Inni kunis gosa kanaa jechuudha. Kunooti, kunis gosa kana argitanii, kunis gosa kana. Coloriin garuu hedduudha kaa beekaa. Ani ka faashina dhufe ka hin bareeda jedhee fi hedduu natti tole, anatu akkana tole irratti match yookiin xaqama isin godha. Isin ammoo filachuu bichaadha. Isin viidiyoo fi filterii osoo ilaaluun tahin, viidiyoo YouTubea originala laaltanii ajajachuu qabdanii jechuudha, hordoftoota kabajamtoota. Kunoo argitanii, filteriin kan waan biraa fakkeessa. Eshi, inni kun warroota 3000 hin darbine jechuu. Gosti kun warroota 3000 hin darbine. Kunillee akkasuma 2000 fi kana hin beektan, namni hin beekne hin jiru. Kana namni hin uffanne hin jiru. Magaalaa baadiyyaa hundarrallee hin jira. Kana ammoo tuyyuu obboleettiin tee takka jaalattee jennaan tokko kana godhee fi tokkollee kanaa gadi isiin barbaanna, kunoo isa originalaa kanneen keessaa fi kana keessaa tokko godheefi jechuudha. Sadii barbaaddi waan ta'eef, kun filannoo isiiti. Isa kana namni qarshii isaan beekne jirtan jedhee yaada, 2000 wayi. Inni kun ammoo tuyyuu gosoonni kunniin kunuuti 1700. Argitanii, inni kun diriyaa originala shiita jechuu. Amma inni kun shiita isinii galee, shiita originala yoomillee hin dhiqanne, hin haqanne, kasumaalee ka hin dunuusii jechuudha, argitanii. Maasha Allah, kana anuyyuu jaaladhee jira. Kana amma anuyyuu fidachuu qaba. Inni kana amma kun hin hodhamne. Ka orderiiti. Inni kun hin hodhamne, ka orderiiti. Argitanii, ganaa asumarra gad hodhama jechuudha. Orderii waan ta'eef gogoras hin qabu, waan takka illee hin qabu. 1700, 1600 akka suuqatii fi akka wow, maasha Allah. Inni kun colorii lama as laala. Inni kunis hin jira. Colorii torba saddeettu jira. Coloriilee bareedaa ta'e an kan nama keenyarraa deemu isiniif bita. Amma gara na haa dhufnu. Shiittolee ka jedhamu kanni kana anis hin qaba, hodhisiifadhee jira hunooti. Shiita ka jennu ka 700 dabarre isa kana. Argitanii, shiita bareedaa normala miitira 3.25 colorii barbaaddanii fi designii adda tahe bifa fustaanatiin, bifa qamisiitiin isiniif hodhisiisuu danda'a. Kuni ogummaa yookiin ammoo tuyyuu designii kan kootii isiniin jedha. An harka qullaa kashfii waan hin jaalannee fi haala kanaan nama bakka na buufate illee hojjedhaafi jechu. Kun shiita 700 dabarree, kun shiita 700 dabarree akkas jennaani hubadhaa kaa. Designiin hodhamu kun ammoo tuyyuu qarshiin addatti. Hodhaan isaa shiita kaaniin adda. Isinii galee, shiita normalan adda waan ta'eef qarshiin shiitatii fi shiifoonaa ni dabalaa jechuudha. Akka amma isin asii argitan babbareedaan kunneen 700 torba. Kana namaa kennuu odoo hin tahin, waan akka obboleeyyan teessan mana keessanii isin hojiidhaa fi miitira 3.5 nama dheeraa jiddu galeessa jettan 3.5 hodhisiiftanii, nama silaa gabaabaa jettan miitira 3 hodhisiiftanii. Itti aansuun xarahaa kanneen jechuu akka isin hin darbine. Hedduu darbata babbareedaa tahee fi maashaallah, argitanii, kan amma anuyyuu tokkicha kan fudhachuu qaba. Kanan fudhadha. As ilaalaa. Darbata bareedaa kana namni barbaaddan daddafaa dhaqqabadha. Kunuuti qarshii 2500, 3, 7 darbanni babbareedaan jechuun kun amma darbata faashinaati, hedduu kan bareeduu fi argitanii baay'ee kan namatti toludha. Dafaa dhaqqabadha. Firee 12tu dhufe, fireen sadi bichaan hafe. Maaliif viidiyoo waraabdoo jettanii, yeroo hedduu shiittolee an viidiyoo hin waraabu, maal malee meeshaalee qofa waraaba. Akkasuma immoo shurraabii nama guddaa kunooti, shurraabilee colorii barbaaddanii fi designii barbaaddanii 4000n, 3500 hunduu ni jira jechuudha. Egaa toraa bulaa, like, subscribe.